Guutuu Channel. Yoo. Waa si gaafadhu. Ana akka akkana na gaafadhu ka'e. Ana akka akkana boo akkanatti waa nama gaafachuu maal waan na gaafatu na gaafadhu ka'e maali maa arraba baafta arraba baaftee akkana si godhaa. Allahu akbar. Ay hayyee itti fufee ammallee. Ana akka akkana booti kiyyaa sukkora 555 nan galchiniiti waan dubbachuu deemtu deebitu fudhu waan isitti himanaan jette. TikTokni keetii fi Hayyee. Facebookni keetii fi YouTubeni kee. Akkana laala akkatti haasa'e malee baleessuu barreeffamu tana afaan Oromoo mimicciiru jirtaati itti fufiyaa. Maali Oromoon bar biliyeena 60 jaan kun. Hayyee. Guututti uummanni Muhammad guutuu kaan 100,000 50,000 galee jira. Ati 20,000 TikTokaan. Akkana laala. Facebookaan 6,000. Hayyee. YouTubeaan subscribe 1000. Maaliin balleesseen beeka yaa obboleessoo meeni hayyee itti fufiyaa. Maal jechuun? Maaliin beekaan? Maali tun sababa maalirraa kan dhufu? Kana si godhe uummanni koolaa sura akkam islaamee haa. Bar Nabi Muhammad guututti 100,000 galeera. Nabi Muhammadii mee akkayyee. Ha? Uummata Nabi Muhammadii malee Muhammadii mee akkana si godha akkam si gubbaa akkam jaha. Maali fuula keetii warringi qaba moo TikTokaa warringi qaba moo YouTubeaa warringi qaba moo Facebookaa warringi qaba naan galle. Kana ka akkana gaafii ajaa'ibaa naa dhiyeessite kaa gurbaa. Mee guys warri koomantiidha isin naa warningi qabu moo akkami moo isinii warningi qabu moo feesbuukaa warningi qaba koomantii jala nuu kaayame itti fufeeti hayyee. Maal Oromoo mucaa kana yaa nagartan laa waan isa akkana godhu jiru siimu. Ee naa himi ala akkana si ee himiif. Ati nama kofalchiiftaa namni koflee kofleetuma jalaa ba'a. Anaa ka akkana eddaa boo isin akka jirtan waan akkana kana jirtan awwa bagaa isin harka kaa duba mee warri akkatti hin jirre guutuu akkatti hin jirruu jaa lakkoofsa tokko tuqa warri akka jirtan immoo guutuu akka jirraa jaatti lakkoofsa 2 tuqa wayyee wayyee.